Akkasumas ammoo rogeessa siyaasaa kan ta'an Hamzaa Booranaa guyyaa har'aa balaa tasaa konkolaataa isaan mudateen lubbuun isaanii darbuun gabaafameeti jira. Balaan tasaa konkolaataa isii mudate kun eessatti mudate? Dhimma kanarratti ammoo maaltu jedhame kan jedhuu fi isii waliin namoonni jiran ammoo nama meeqa lubbuun darbe kan jedhu bal'inaan kan isin biraan geenyu taha jechuudha. Odeeffannoo keenya isaa biraatiin. Obsituu hundumaa. Yaada keetiin taa'ee if keessa gungumaa. Jazaa kee maal godhee du'aa'ii tee fudha. Waa'ee kee dubbachuun imimmaan na hudha. Gaafaan an makhluuqaa hin dhalatin ganaa laalattee cal'istee obsite fatanaa. Ani siin dhidhiitee garaa sitti iyya ati immoo gammaddee jette ilmoo tiyya. Osoo naa'uun arkin dura na jaalattee baatii 9 guutuu garan na ba'atte. Hifannootan qabdu jaalalti tee uumaa naaf dhibamuun takkaa sitti hin fakkaanne humaa. Yaada kiyyaan malee bulteen beeytu halkuu waa hunda caalchistee hawwiin tee na arkuu laaffattee dadhabdee naan rakkattee ciiftee na dahuuf laalattee imimmaan gad dhiifte. Waan ati naaf taate jechi naaf hin ibsu akka biraa booyee qalbii tee sin cabsu onnee too yaa qaalii mallattoo gaarummaa mee akkam naaf jirta na dhageessaa ummaa. Mataa keetiif takkaa yaaddoytee hin rakkanne, na deessee ammaas kaatee boqonnaa hin arkanne, ciisinsi taheefii bakka isaa jijjiiruu, aannan naa quufe moo dhiiroo garaan dhiiruu? Arra akka kaleetti aannanis waan dhuyne, dhiiroo ni dhukkubaa afaanumaan xuuyne, jettee. Jettee ammaa amma olii gad na qabdee, na eeggachaa bulte hirriiba kee dhabdee. Yaanni si wareersee garaa si huggubu, si harka dhibamee gaafa na dhukkubu, gaafaa nan yaradhe lubbuu bakkaan dhabda, rakkattee cinqattee dhibamtee gaggabda, jiruu tee wareeydee jaalalaan naa bitta, rakkoo too dhagayuuf naasuun mudhii citta, waan qabdu naa qooduuf takkaan goone shakkii, ati anaaf goota, goota hin qabne fakkii. Akka hiree taatee biyyaa bahee deemus, taaribaan fagaadhee biyya ambaa seenus, liqimsee nan nyaanne galaanni qurxummii, nagayaan sii qaba narraa hin yaadin ummii. Osoon hin dhalatin na yaaduu jalqabde, yaadan dhiifne har'aas if biraa na dhabde, niin beeka akka ati guyyarraa na yaaddu, sagalee too dhabnaan yaadaan ciistee aaddu, si biraa fagaadhee eegaan deemes biyya, hoggaa na dubbistu jettee Hamzaa kiyya. Si keessattiin arka jaalala tee ummii gammachuu teen ibsu wallahi jechi kumni. Dantaa tiyyaaf malee takkaa narraan aarre aaraanis dallantee takkaa nan abaarre kadhaa too dhagahee hujii irra naa oolchaa jettee itti waywaattee rabbii keetif boochaa na qaceelchii naa qaceelchii malee hamtuu hin jettu anattii si jooytee garan naan qabattu. Gara laafinni kee naaf hin qabu daangaa hedduu naaf obsite obsa jabaa sangaa. Afaan koo haasawaaf hoggaa na hiixatu Qur'aana Rabbiitiin dura haa hiikkatu jetteet ijoollummaan na jajjabeeysitee tarbiyaa diin islaam akkaan fardeeysitee na barsiiste Qur'aana laffaatiin teen dhumtu Rabbiin kee siif ragaa tattaaffiin tee cimtuu. Diin Rabbii baradhaa cimaa bakka gahaa Koottaa wal jaaladhaa obboleeyyan tahaa Jette yoo wal dhabnes obboleeyyan kiyyaan Nu araarsuu malee hin hammaattu niyyaan. Gorsa kee mi'aawaan dhagayaa guddadhe Gariis ammaan baree hiikasaa argadhe Kan beeyneef fakkeenya guddisa keessatti Hujiin tantee guutu matarraa qeensatti. Guyyaaleen qaalii tee dagadhee si aarse Joollummaan butamee badii daangaa qaarse Maal faa akkaan godhe heddullee hin yaadadhu Dhiifama kee rkachuuf maal koo siif haa laadhu Garaan haadhaa saara buqqeetii ja'aniimii eekhaa Hamtuu akka naan qabnes dhuga numaan beekhaa Si mufachiisuus tahee wallaalaan si aarsuun Yakka sun badiidha jaalala tee qisaasuu Si balleessuun kiyya na miidha na jeeqa Sheenawee taa'eetiin mataa kiyya qeeqa. Dhiifamaan si kadhaa akka kiyya hin laalin dogongora kiyyaan arra nan madaalin. Ummii sumaan yaadee waan dabre faa haadha waan biraan barbaadu silaa atuu haadha du'aa'ii teetiiniin hamturraa tiiyfama rakkoon an si mudeef ummiyyee dhiifama. Qooda kee silattuu isumaan murteeysa Hamzaa koo jiraadhu tika Rabbii keeysa Naan jette du'aa'iin takkaa nan daganne Gama keetiin wallaahi takka nan hanqanne Gama keetiin wallaahi takka nan hanqanne. Abbaas hin daganne hundee koo bu'uuraa, yaada koo kan dhumaa isaaniin xumuraa. Rizqii nu barbaada asiif achi zooraa, bobbahee laffa'ee halaaliin nu sooraa. Nu utubaa bahe jireenya isaa guutuu, dafki isaa yoomillee baddee lafa hin buutu. Ta Rabbi isaa malee addunyaan guddisu, dhaamsi isaa Qur'aana hoggaa na dubbisu. Jecha Rabbii keetii saahiba goradhu, isaan adda hin bahin Qur'aana jabaadhu. Takkaa ka isaan dhabne hoggayyuu dhaamsi isaa, fakkeenya naaf taate dhugatti faantisaa, fakkeenya naaf taate dhugatti faantisaa. Hirriibni yoo fuudhe manaamin si waamti, salaamin naa galchi jettee wawwaatte Rabbitti. Aadan cunqursinaa qalbiin hirrifattii booda isiniin toltuu isinif bushootti baatte si guddiftee haqqiin si shililti jireenya hin carraaqin adaamaan si dhiifti. Haadha tokkoo gartaa dhagaa si lakkifti, daabboo gogaa guurte si duratti arti, si qarqara teessee na himaa siin jetti, yoo jaalatte nyaadhu jibbitu deem jetti. Sitti hin maxxantu coraan si dheessiti, akka ilman tahin qalbiin shii hin beetti, haadha tantee laali manaa osii dhabdeef fuula sitti ifti. Qalbiin haadhaa hamtuu jibbitun deebitu baatu si jibbite irraa garangaltu, kanuma biraanis qalbiin haadhaa hamtuu carraaqe kanatti haati du'otuun kaatu. Hin carraaqu jennaan hulluun sin baaftu, kasaaraadhaan wajjin gufuun sirraan haftu. Yoo irratti adde udaan keen jibbitu ofirra si keessisuma ururfatu, guyyaan si dhitti nafsiin sin xuroottu, ilmaan haadhaaf warqi waan feete taatu, haati laaftuun qabdu fokkatullee taatu, haadhaaf guyyaan baasaa haja nabaa haftu. Carraattee hinga haa hara haa galfattu, weedalarra teessee salaata haa salaattu, ilmaanuma keessa waliin haa moggaaftu, aakiraadhaan wajjin haadhatee kaaddami rakkoon sin argattu. Si guddisuu keetiin waan isiini taate ji'a 9 guutuu garatti si baattee ulfateetiin wajjin jabbi yookaan haamtee harma si hoosisuun coraan irraa dhumtee qananii hin qabdu akkuma qiidamte. Baadaa ati dhalattee baatii 2 guutte hudduun si teessisuuf wayaa sitti martee ati kan balaati ibiddatti fiidda lafarra hiixattee abbee isiidhaana yoo ati gubatte haakimiin si dhatte duddatti si baatte, kuni hundi laali waan ati hojjatte adabaan hin raftu, ilma balaa taate haadhaaf guyyaan baase hammana fatante. Galanni haadha ofii akkamiin beekamaa, nama mataa qabu akkam wallaalamaa, roorroottiin oolan haadha ilma namaa haadhatee nyaachisimee dhadhamaa, damma maddirra naa qabiji sharrenyaa hamaa kan nyaatu hin quufne hasaamaa gagamaa nadaamaa akkan taane haadha kaaddamumaa maleekan si eegulleen gammadee dhaqeen Rabbii hima. Haadhan kan wala umatama dhabumaa waan taarika haadhaa anatu si himaa, dhaggeeffadhu taa'ii kiyya hariirumaa, wanni nyaattee dhuddu hundinuu haadhumaa, ka'ii deemi jettu birumaa deemuma, laalteetti hin dubbattu duddatti galumaa, hamtuutti dubbannaan dhumtee maalan hima. Halkaniis guyyaa dhasati hoosummamaa haakimsin danda'u ati kasaarama. Sareen ilmaa jira kanaadha arrabsu kan deemeen kassabne kan maratee ciisu, beela fi dheebuushii achirraan fageessu, ibidda beelatiin kanaadha hammasu, halangaa beelatiin kanaadha qoraasu, gubadhu yaa dhala koo arbisin dammasu jettee hoggayyumaa abaarsaatti buusu. Beekkadhe ilma koo gaafan harma guusu heddummaa kadhaatti akkana bobbaasu, rabbuman naan je isaan gad hin teessu. Ati dhalee miti Rabbi si haa balleessu, ibidda beelatiin Rabbi si haa hammasu, halangaa beelatiin Rabbi si haa qoraasu, abi quwwaan qabu tana sii galaasu, ruhii tantee tana Rabbi si haa dhamaasu, kanaadhan kaaddamne kanaadha fatansu, anuu siifan da'a jeen gaafa qiyaamaadhaa daandii. If keessa gungumaa jazaa kee maal godhee du'aa'ii tee fudha, waa'ee kee dubbachuun imimmaan na hudha. Gaafaa nam makhluuqaa hin dhalatin ganaa, laalattee cal'istee obsite fatanaa, ani sin dhidhiitee garaa sitti iyya, ati immoo gammaddee jette ilmoo tiyya. Osoo naawun harkin dura na jaalattee, baatii 9 guutuu garan na ba'atte, ifannootan qabdu jaalalti tee uumaa, naaf dhibamuun takkaa sitti hin fakkaanne humaa. Yaada kiyyaan malee bulteen beeytu halkuu, waa hunda caalchistee hawwiin tee na arkuu, laaffattee dadhabdee naan rakkattee ciiftee, na dahuuf laalattee imimmaan gadhiiftee. Waan ati naaf taate jechi naaf hin ibsu, akka biraa booyee qalbii tee sin cabsu, onnee tooyaa qaalii mallattoo gaarummaa, mee akkam naaf jirta na dhageessaa ummaa. Mataa keetiif takkaa yaaddoytee hin rakkanne, na deessee maas kaatee boqonnaan harkanne, ciisinsi ta'eefii bakka isaa jijjiiru, aannan naa quufe moo dhiiroo garaan irru. Arrakka kaleetti aannanis waan dhuyne, dhiiroo ni dhukkuba afaanumaan xuyne jettee ammaa amma olii ganna qabdee, na eeggachaa bulte hirriiba kee dhabdee. Yaanni si wareersee garaa si huggubu, si harka dhibamee gaafa na dhukkubu, gaafaa nan yaradhe lubbuu bakkaan dhabda, rakkattee cinqattee dhibamtee gaggabda, jiruu tee wareeydee jaalalaan naa bitta, rakkoo too dhagayuuf naasuun mudhii citta, waan qabdu naa qooduuf takkaan goone shakkii, ati anaaf goota gootan qabne fakkii. Akka hiree taatee biyyaa bahee deemus, taaribaan fagaadhee biyyaan baaseenus. Liqimsee nan nyaanne galaanni qurxummii, nagayaan sii qaba narraa hin yaadin ummii. Osoon hin dhalatin na yaaduu jalqabde, yaadan dhiifne har'aas if biraa na dhabde. Niin beeka akka ati guyyarraa na yaaddu, sagalee too dhabnaan yaadaan ciistee aaddu. Si biraa fagaadhee eegaan deemes biyya, hoggaa na dubbistu jettee Hamzaa kiyya. Si keessattiin arka jaalala tee ummii, gammachuu teen ibsu wallaahi jechi kumni. Dantaa tiyyaaf malee takkaa narraan aarre, aaraanis dallantee takkaa nan abaarre, kadhaa too dhagahee hujii irra naa oolchaa jettee itti waywaattee Rabbii keetif boochaa, na qaceelchii naa qaceelchii malee hamtuu hin jettu, anatti si jooytee garan naan qabattu. Gara laafinni kee naaf hin qabu daangaa, hedduu naaf obsite obsa jabaa sangaa. Afaan koo haasawaaf hoggaa na hiixatu, Qur'aana Rabbiitiin dura haa hiikkatu jetteet ijoollummaan na jajjabeeysitee, tarbiyaa diin islaam akkaan fardeeysitee, na barsiiste Qur'aana laffaatiin teen dhumtu. Jazaa kee maal godhee du'aa'ii tee fudha, waa'ee kee dubbachuun imimmaan na hudha. Gaafaan an makhluuqaa hin dhalatin ganaa, laalattee cal'istee obsite fatanaa, ani siin dhidhiitee garaa sitti iyya, ati immoo gammaddee jetta ilmoo tiyya. Osoo naahuun arkin dura na jaalattee, baatii 9 guutuu garan na ba'atte, hifannootan qabdu jaalalti tee uumaa, naaf dhibamuun takkaa sitti hin fakkaanne humaa. Yaada kiyyaan malee bulteen beeytu halkuu, waa hunda caalchistee hawwiin tee na arkuu, laaffattee dadhabdee naan rakkattee ciiftee, na dahuuf laalattee imimmaan gadhiifte. Waan ati naaf taate jechi naaf hin ibsu, akka biraa booyee qalbii tee sin cabsu, onnee too yaa qaali mallattoo gaarummaa, mee akkam naaf jirta na dhageessaa ummaa? Mataa keetiif takkaa yaaddoytee hin rakkanne, na deeysee ammaas kaatee boqonnaa hin arkanne, ciisinsi taheefii bakka isaa jijjiiruu, aannan naa quufe moo dhiiroo garaan irruu? Arra akka kaleetti aannanis waan dhugne, dhiiroo ni dhukkubaa afaanumaan xuuyne jettee. Jettee ammaa amma olii gad na qabdee, na eeggachaa bulte hirriiba kee dhabdee. Yaanni si wareersee garaa si huggubu, si harka dhibamee gaafa na dhukkubu, gaafaa nan yaradhe lubbuu bakkaan dhabda, rakkattee cinqattee dhibamtee gaggabda, jiruu tee wareeydee jaalalaan naa bitta, rakkoo too dhagayuuf naasuun mudhii citta, waan qabdu naa qooduuf takkaan goone shakkii, ati anaaf goota, goota hin qabne fakkii. Akka hiree taatee biyyaa bahee deemus, taaribaan fagaadhee biyya ambaa seenus, liqimsee nan nyaanne galaanni qurxummii, nagayaan sii qaba narraa hin yaadin ummii. Osoon hin dhalatin na yaaduu jalqabde, yaadan dhiifne har'aas if biraa na dhabde, niin beeka akka ati guyyarraa na yaaddu, sagalee too dhabnaan yaadaan ciistee aaddu, si biraa fagaadhee eegaan deemes biyya, hoggaa na dubbistu jettee Hamzaa kiyya, si keessattiin arka jaalala tee ummii, gammachuu teen ibsu wallaahi jechi kumni. Dantaa tiyyaaf malee takkaa narraan aarre, aaraanis dallantee takkaa nan abaarre, kadhaa too dhagahee hujii irra naa oolchaa jettee itti waywaattee Rabbii keetif boochaa, na qaceelchii naa qaceelchii malee hamtuu hin jettu, anatti si jooytee garan naan qabattu. Gara laafinni kee naaf hin qabu daangaa, hedduu naaf obsite obsa jabaa sangaa. Afaan koo haasawaaf hoggaa na hiixatu, Qur'aana Rabbiitiin dura haa hiikkatu jetteet ijoollummaan na jajjabeeysitee, tarbiyaa diin islaam beekha, hamtuu akka naan qabnes dhuganumaan beekha, si mufachiisuus tahee wallaalaan si aarsuun yakka sun badiidha jaalala tee qisaasuu, si balleeysuun kiyya na miidha na jeeqa, sheenawee taa'eetiin mataa kiyya qeeqa. Dhiifamaan si kadhaa akka kiyya hin laalin, dogongora kiyyaan arra nan madaalin. Ummii sumaan yaadee waan dabre faa haadha, waan biraan barbaadu silaa atuu haadha, du'aa'ii teetiiniin hamturraa tiiyfama, rakkoon an si mudeef ummiyyee dhiifama. Qooda kee silattuu isumaan murteeysa, Hamzaa koo jiraadhu tika Rabbii keeysa, naan jette du'aa'iin takkaa nan daganne, gama keetiin wallaahi takka nan hanqanne, gama keetiin wallaahi takka nan hanqanne. Abbaa sin daganne. Maal godhee du'aa'ii tee fudha, waa'ee kee dubbachuun imimmaan na hudha. Gaafaan an makhluuqaa hin dhalatin ganaa laalattee caldhistee obsite fatanaa ani siin dhidhiitee garaa sitti iyya atimmoo gammaddee jetta ilmoo tiyya. Osoo naahuu hin arkin dura na jaalattee baatii 9 guutuu garan na ba'atte hifannootan qabdu jaalalti tee uumaa naaf dhibamuun takkaa sitti hin fakkaanne humaa. Yaada kiyyaan malee bulteen beeytu halkuu waa hunda caalchistee hawwiin tee na arkuu laaffattee dadhabdee naan rakkattee ciiftee na dahuuf laalattee imimmaan gadhiifte. Waan ati naaf taate jechi naaf hin ibsu akka biraa booyee qalbii tee sin cabsu onnee too yaa qaali mallattoo gaarummaa mee akkam naaf jirta na dhageessaa ummaa. Mataa keetiif takkaa yaaddoytee hin rakkanne na deeysee ammaas kaatee boqonnaan arkanne.